Ustaz Ahmad Waan ol darbi mee. Osoo hin qabu keessa walaa osoo qabadhe sii darba takka leencallee leenca 10 osoo sii darbe nan gocha wanti. Maal ati live erga TikTok kana bante edaa isinillee ni nyaatta waan namni isinii ol darbe eessa keessara. Wallahi waan takka keessaan qabu wallahi si garsiisa kunoo banee viidiyoo screenshot godhe. No, keessaa babbaaste. La hin qabu kiyya na kiyya waa achiin darbanii bar kiyya kitaaba qaraasaa taa'ee nama kitaaba Salaamu qaraasaa alaikum. Warra akka keetii Ani taphatan. Okay, messengeraan hin booda dawwalee gadi ilaala. Shakkiin keeti Maamma Bayaanii fi ustaaza wahuma inni beekutti himu jirtaniisa. Kitaaba ittiin diiban jarri Mee kitaaba gaara dhiyaa obboleessa. فذكر فذكر جابر فإن نفعت الذكرى تنفع المؤمنين. جابر يا كيف جارب ما جابر. Duba fazakkirii Maamma Bayaan bira daleeydii maan tana yaa. Yaa obboleessa kiyya, fazakkirii nama maallaqa hin qabne biratti hin galan yaa obboleessa kiyya. Dhagaye laal mee Ahmad. Malee fayyuun hedu fazakkirii dhiisi. Fazakkirii dhiisi, amma inni mallaqa saniif maraate san argattu malee fayyuun hedu. Waan maraateef hin arganne. Mee an amma du'aayii ilaale yeroo takka. Muhammad Okay. Waan maraataaf hin arganne Ahmad. Singuunne dhiyoo tana 9000 jetta hin guutanne 90,000 ol 9,000,000 waan sani wallaale waliin. Eenyu? Okay. Amma waan maraaftee san hin arganne jette. Gaafa argadhe agarta abshir. Gaafa argatte maal akka dhiiftuun beekaa bara waan kanallee hin dhiifta gaafa san argatte. Hindi. Kana ni dhiisa jabboo. Ahmad. Addunyaan dhiisu Ahmad. Shokolata dhiiftu. Wallah an qaatan akhirarra addunyaan filadhe warabbil kaaba isiniif. Astaghfirullah. Kun jecha Wallahi wabillahi watallahi akhirarra addunyaan Rabbi maradha. Muhammad Bayaan akkana goote. Hin qallanna wallahi kun jecha kufriiti Muhammad. Muhammad fayyaan qabu akka wallahi. Wallahi wabillahi watallahi qasaman billahi siran. Ahmad, Ahmad, mee akkana haa goonu. Maamma Bayaan kana ammaan tana makiinaa manaa takka bituu fi dalagaa ajaa'ibaa guddoo takka irra kaa'uu mana bareeda kiyya wayin amma naa biti siin jedhe. Ani duniyaarra akhirarra duniyaan irra maratadhe siin jedhe ati maal Imaamuddin maa qoostan si isin ani bar qoosaan itti hin fakkaatu wallahi haasofni kun sila Muhammad Bayaan si. Wallahi an qoosaan ilaala laala laala namni hundi Akka inni waa hedduu keessa deemee waa hedduu haasa'u godhuun qabu. Duraan ni qoosase wallahi amma isaa babaatee hin ta'u dhaabi waan akkana. Wallahi qoqa ilaala ammallee irra deebi'an sii kakadha Imaamuddiinis. Wallahi wabillahi watallahi an qoosaa miti warabbil kaaba. An osoo rabbiin akkuma qaaruun san duniyaa natti kenne akhirat yana jalaa balleessa hin jaaladha. Maaliif jennaani fiirii fitinaa lamaan deemuu waan ta'eef. Maamma Bayaan namaa waa itti godhee yookaan quraana itti qaroo fadha. Dhugaan seenaa Maamma Bayaan. Boo kootu bahi mi'atu nama. Kootu bahi mi'atu nama waa itti godhe naan jaatu kootu bahi. Yaa Rabbi Koo guunyee kootu bahi jarsa. Maalumatu sitti tuqe Muhammadii kee maaluma taate? No wallahi uma takka hin taane wallahi. Ma mirga hin qabu. Amiin jennee yeroo takka. No, mirga hin qabu maaratadhu. Ati waan barbaadde filattuu sun rakkoo hin qabu mirga qabdi suni. Yes, akkas. Maaliif jenna anuu sababa saniitiin Miidiyaa kanarraa si haa maqaa obboleessa kiyya miidiyaa irraa maaliif na galchaa miti laa dhaggeeffadhu. Rabbi si haa Ani? guutu. Wallahi Rabbi si haa guutu waan ati yaadde kana hundayyuu. Akkasuma du'aa eeguu godhiitii madhiis garuu ammaa warra akiraarra warra duniyaa rabbi si haa godhu naan jedhu yaa obboleessa kiyya. Shimee takkatti amiin jedhe Rabbi si haa godhu hundaa Rabbi si haa godhu. Fiyee maali? Allah Allah. Aboo Muhammad Bayaan Rabbiin duniyaa tana sitti haa kennu ishee. Duniyaa sitti kennee akiraa si haa hongessu jedhu obboleessa kiyya. Aboo Rabbi duniyaa sitti kennee rizqii sitti bal'ise hatmii kan kee Rabbi si haa tolchu. Yaa obboleessa kiyya nama duniyaa qabu namni duniyaa qabu maal kaatimaa tola ofiitu kaatimaan toltee Waa lama jedhe. argatu caala moo waa tokko argatu caala afaan Oromooti. Studio baadiyyaa. Wallah ani anatti waa tokko bicha argatu jaaladha. Keessaa duniyaa qofan argatu jaaladha amma. Akirarallee. Ilma caala leemu. Siboo akiraa dhaqee hin garreeni maala itti godha akiraa obboleessa kiyya nama akiraa dhaqee namni akiraa dhaqee deemee haddee lagate akiraa. Kan inni barbaadu duniyaa qofa. Yuqallibu Allahu kayfa yashaa. Rabbi waa mara olii gaggaragalchaami. Qalbii tantee tan rahmata wahii Rabbi itti haa darbu wallaahi. Duniyaa tana si jibbisiisee sitti haa kennu Rabbi. Oo an duniyaa Rabbi sitti haa kennu naan jedhu, yoo duniyaa si haa jibbisiisu naan Yaa jedhu aboo biyya duniyaa narraa tana jaalala duniyaa tana Rabbi sirraa haa qabu. Biraatti fi miidhatiin kun nama diin Ati lafa. miskiinummaadha ammallee, ati miskiinummaa keessa na teessisuu deemta. Yaa yoo maallaqa Arbaa yoo harama dhayte yoo abdi mi'a Ustaaz Ahmad wayni himaa fi obsi. Harama mana Rabbii yoo dhaquudhaaf deemte, mana siree irra bultu sanii fi harama jidduu bar yoo maallaqa hin qabaatin yoo kadhatte malee tanuu waywaattee haramuma ana geessa. Karaa irratti narraa citte looliin qabu oggal deemtus kadhum oggal deemtu. Tanaaf jibara jaalala duniyaa si keessa hafuudhu namaan jee obboleessa kiyyaati. Ndee. Yoo maallaqa hin jaalanne, yoo duniyaan jaalanne akkami? Jaalala duniyaa Rabbi si keessaa fuudhuun jee bar. Maal godhaa jaalala duniyaa Rabbi na keessa baatu? Kootu ati na abaara jirta, koombi ati du'aa naa godhan jirtu, kootu bu'ii mee obboleessa kiyya, kootu. Miskiinuma keessa taa'ee naan jaalsin mas. Kootu bigat. Ndee. Mahammadu An kiyya du'aa naa godhin jedhee du'aa. Namni duniyaa jibbu tokkollee, namni duniyaa jibbu hin jiru haa ta'u. No, Rabbi duniyaa jaalala duniyaa si keessa fuudhu jechuun bar. Bakki ta'e sun ammoo duniyaa akhiraa hin caalchisini. Wallahi, wallahi, Ustaad Ahmad, namni Muhammad Bayaan laal. Namni Muhammad Bayaan naaf fi nuufi inni akhira walitti qabna jedhu. Wallahi Rabbi isaaniif rahmata haa godhu. Bileessa keessa. Ya Rabbi. Sirra haa guutu habiibii kiyya wallahi. Dunuma kana sitti kennee akka qaaruunitti Rabbi si haa jallisu jedhu obboleessa keessa. Qaaruun Rabbiin bidee bidee laal dilbiin isaa amma.